Qabattee amma achuma keenaa. Kadhamma waan rakkina qaba barumsa kana too jabaattee hojjette. Waan hojjeta. Fincaa'ee naqee dhufaa dhaabadhu mee. Bashee! Bashee! Amma eessa deemtee ishee? Maalirra qosaan akkasii gaama? Bashee! Amma ati maaddoo keetti deemtee dhufte na naasiste. Maa innati sa'aatii kana hunda turuun sila nan fincaa'aa naan jettee Dhaabattee deemte na miti. hedduu dhaabadhu na eegisiin hin jenneen. Isa dhiisi kottu mee hin deemna kilaasiin natti guyyaa yeroo ta'uun siin jedhu amma kana turtaa yeeti. Abshaaloo akkamittiin argee ture naan jette dheengadda gaafan sii bilbile. Abshaaloo moo? Akka tasaa wayiin argee ture gaafa sana sin sobuu barbaadeen ture garuu bilbila koo fuudhee annannee ture silaa sinittan himaa ture. Eessatti argite atis? Bosona wayii keessatti hin arge. Bosona? Akkamitti hidhatte iddoo bosona? Sarpiraayisii itti na geessite naanoo. Eenyutu si geesse? Eenyutu si geesse? Maaf naa tareetti natti miti? Lakkii rifanne. Hiriyaa koo tokko na fuudhee deeme. Dhiira moo dubara? Dhiira moo dubara siin jedhe? Shamarranidha. Bosona keessa sarpiraayisiitti si fuute deemte? Isheenii fi Abshaaloon walitti dhufeenya qabu? Isheenii fi Abshaaloon yaadaan hin badiniiti as natti haasa'e. Ee kaawwata walitti dhufeenya hin qabne akkamittiin na fuutee deemuu dandeessi? Maqaan ishee eenyu isheen? Maqaan ishee moo? Maqaan ishee ibsee. Maali ishee taphattu sana ilaalta moo maal ilaaltati? Ani moo? Ee mucattii ilaalaa haraanoo. Ishee kam isheen ibseen kun? Mucattii ishee taphachaa jirtu sanadha. Ishee sana moo? Ishee mataa firiizii. Obse maanni jarri kun yeroo mara maas deddeebi'u. Poolisoota odeeffannoo mucaa harkaa fudhachuuf deemu. Eenyu Abshaaloo? Lakki bashee gaafachaa jiru. Bashee. Isaan hin qabu fedhanii barsaa boodanaa. Abshaaloo faa qabuu fi amma yoo naan qabne akkamitti? Maalitti beekaa noo jedhee mucaatti deddeebi'a malee isaaniin hordofaan jiru fakkaata. Dhiisi isaanis siistama wayiitiin malee qabu wallaalanii sitti hin fakkaate. Siistama wayiitu uumaa jiru isaanis. Isaanuma? Malee qabu wallaalanii miti. Har'ayyuu hin qabnu soodhaan hin qabu garuu siistama wayiitu uumaa jiru. Hin argitu atiyyuu. Nuti immoo maa nu laalu ree? Ilaalaa moo? Maa nu laalu? Dhiisi bu'aati tapha keenyatti deebinan. Maal nu gashe dhimma isaanii? Nutaaleen abboo. Kanaan dura ishee wajjin walitti dhufeenya qabdu isin ibsee kana wajjin mucaa sana wajjin. Ee wajjin baranna miti ree kilaasii tokkodha. Isaa wajjin walitti dhufeenyi isaan qaban maaloodha ibsee fi Abshaaloon? Ani maalittan beekaan achumatti hin arge wal faana akka irri haasa'anii jiru. Gaafa deemte maal siin jette si geessite gaafa achi geessan sarpiraayisii jettee gaafa si geessite maal hojii siin jedhanii si taasa'an. Amma baay'ee waan dabbaramaa jirtuu fi akka ati hin cannaqamnee fi sarpiraayisiin si gochuu barbaade naan jettee na fuutee deemte. Achi geesse kanuma duwwaa siin jette? Kanuma qofa naan jettee na fuutee deemte achi ga'e immoo Abshaaloon arge. Innoo maal siin jedhe yeroos? Ee isa argeen ture. Garuu ani bareechee dhaabbadheen dhaggeeffannee ture. Inni garuu waan tokko natti hime. Ana miti kan akkas gochaa jiru naan jedhe. Barsiisaa booda naaf ati akkasii gochaa jiraa naan jedhe. Maaksii sanas wanti inni beeku hin jiru. Waan hin beeku tokko hin qabu naan jedhe. Kanaafuu dhiifama sii gaafachuu isaati moo maal yaadeetiin? Lakki dhiifama natti hin fakkaatu. Akkuma waa'ee isaa baruu natti fakkaate. Maaksii sanaa ijoollee daa'ima wayii na fuulduratti darbatan seetanii otoo mana barumsaa dhufaa jiru fuudhee dhufee otoo inni si ajjeesuu barbaadee jiraadhee maal gochuun mana barumsaa fidee dhufaa naan jedhe. Kanaafuu amma inni kan inni bosonatti si waamsisee fi dhiifama si gaafachuudha moo maal yaadee jettee yaaddati? Ani waan kana hin goone naan jedhee natti hime. Kanaafuu amma dhimma kana dhimma seerri qabateedha. Mucaa Abshaaloo jedhamu kana argachuu fi isa hordofna tun taane amma ibsee hordofuu qabna. Atamma isaanii qabu wallaalanii sitti fakkaate siistama wayii fayyadamaa jiru. Akkanatti lafaa kaanii nama hin qaban isaan. Siistamaan nama qaba. Okay. Dhuguu amma siisteema wayii barbaadaa jarri kun. Siistama malee lafa kaanii nama hin qaban. Dhuguma qabuu danda'u. Maanni maal taate? Dhimma kee kottuun taphanna naaf si maal gochuu isaan dhimma isaanii. Ati maal taate maal rifatte ree? Mamaan dhiis bakka isaanii waa'ee isaanii keessaa bahitan. Isaanuu nu ilaalaa jiru. Dhimma isaanii dhiis bakka ammatu waa'ee isaanii. Dhiis Fuulli kee sirrii miti jedheen. Dhiis homaa miti. Isheetu bosona keessa na geessa jette, surprise jette, inni immoo gaafa dhaqu isa si waamsise jedhee yaada waan kana. Kanaaf maal ta'uu qaba? Ibsee hordofuu qabna jechuudha. Ati ibseen ittiin beeksisin, waan tokko tun dubbatin, kana sana hordofamaa jirta sana tun jedhin, hiriyummaa kee wajjin jabeessi yoo hiriyummaa qabaatte. Tole. Barumsa kee sirriitti baradhu. Abshaaloo qabuuf maal gochuun qabanii? Ibsee hordofuun qaba jechuudha. Ba'umsa isheef galuu ishee, eessa akka isheen ooltu haala isheen hordofa waan ta'eef ibsee hordofuun qaba. Abshaaloo qabuuf jechuudha. Ibsee kana booddee yeroo isheen bilbila haasoftu eenyu wajjin akka isheen baatu, eenyu wajjin akka isheen galtu, eessarra akka isheen baatu bilbilaan na beeksisa. Akkuma yeroo darbe Abshaaloo iddoo inni oolu, lafa inni itti boqochuu jaallatu na beeksisiin jedhe, amma hordoffiin keenya ibsee irra jira jechuudha. Eenyu wajjin akka isheen haasoftu, eenyu wajjin akka isheen baatu, maal akka isheen gootu tokko tokkoon na beeksisa. Bilbila keen eegaa, sirraan eega. Akkuma yeroo darbe Abshaaloo yoo argite na beeksisiin jedhe, yeroo isheen bilbila haasoftu eenyu wajjin akka isheen haasoftu itti siqi. Hiriyaa fakkaadhuuti eenyu wajjin akka isheen haasoftu, isa ta'uu danda'a waan ta'eef, iddootti wal argitan, wal argan, walii beellamuu danda'u waan ta'eef iddootti si geessan. Kanaaf maal goota? Eenyu wajjin akka isheen haasoftu, eenyu akka bilbileef hordofiitii itti siqiitii adda baafadhu, naa bilbili. Tole. Ayyee. Ati garuu nagumaaf akkanatti rifattu? Ani maal nagaadha, maal hin ta'a. Ismi ammatti maal goonaa waa'ee isaanii? Deem bakka hin deemne. Deemnu? Tura, maal poolisiin bukkeete deemeera. Isheen dhaqee fidee dhufaati deemaan eegi. Jetteere? Hin deemtaa? Nan dhufee. Deem bakka nan deema. Siin hin qormaata irraa akkam ulfaataa. Qormaata anamma waan si ajaa'ibu qormaaticha ergu akkuma argeenini akka nu hunda see deebisu bare. Deebiinsaa maanni ati isin cufte maaloodha. Tokkoffaan dhugaadha. Tokkoffaa. Tokkoffaan dhugaa isa filadhuu sana iski ilaalila. Maalatu akka jiru itti sobatte natti. Eh? Tokkoffaa duwwaa dhugaa goote. Maaniree dhuunsa. Nama hin dandeenye irraa attaayati immoo erga. Maalan yoominate yoominate ani ko Simiti amma kana hin an jechuudha, amma qormaati gaafuma inni dhiyaatu barsiisaa wajjini, barsiisaan natti hima akkan jabaadhe qayyabadhu si galee. Kanaaf si ilaalaa ooleere. Si ani sila yeroo inni si ilaalu jechuudha. Maal jedheen sitti machees siqee. Ani immoo Ingiliffa afaan kooti miti natti hin ulfaatu. Garuu herregi baay'ee natti hin ulfaatu inni iyyuu. Maaliif beektaa? Akkasii giifti sidhame sittan haasaa jira. Surmayyee sanaa dhaabattaa jirta. Isayyuu afaan qabda natti haasoftaa hin jedhe. Achi dhaabbadheen si ilaalaa ture. As keessa lixuu malee maaltu jira achi keessa? Lixi ka. Maaltu jiran jedhe. Isayyuu duuddee sitti naasaarami. Maal taateeti? Maal taate naan hin jedhin, maalan ta'e? Nagaan qaba, maalan ta'e? Rakkoo Maal taate? Nuti waa'ee qormaataa malee waan biraa haasa'an turre. Maalinni rakkoo qabdaan, rakkoo maaliin qaba? Eessa dhaabbatteerta? Haasa'e gaafaan hin qabdu, eessa naa dhaabattee jirta? Nama dhabde moo? Maal goota jaalallee koo bira? Maal goota isa? Maal taate? Mucattiin nagaan qabdu waan namni hin yaadne hin yaadin. Isayyuu naasoftaa afaan qabda. Achi dhaabbadheen si ilaalaa ture maaltu si hafeetti sixxeetti sixxee as keessa seenu malee seeni kaas keessa lixi. Waa'ee qormaataa Lixi haasaa jedhame turre. si hafe kan osoo an osoo nan dhufuu baadhee lixuu malee maaltu si hafe. Waa'ee qormaata kee maalii kee hin beeku. Maal hojjechaa turte? Isayyuu duuddee dhaabbattaa hin jedheen. Maanni dhaati eenyu bira akka dhaabbattee iyyuu beektaa? Dhimma biraa qabda taanaan natti himin siin jedhe. Dhimma maalii sirraa qaba? Maal iddoo kan dhimmi koo maal iddoo kana goota? Si dhukkubaa ree nuyi maalutu goonu nu argite Si waa'ee dhukkubaa? qormaataa isaarra miti. Nagaan qaba kan si dhukkubummaa si. Si dhukkubaa. Ah, akkam akkam haasoftaa giifti. Sin argadha. Asuma naa dhaabbattaa goofta. Si maal siin jechaa ture poolisiin amma? Callisee dhuma waa'ee isaanii na gaafachaa ture. Waa'ee fa'a, Abshaaloo fa'a. Waa'ee Abshaaloo fa'a qabuuf natti fakkaata. Isaaniin immoo Ee amma hin qabu ree lafa isaanii baranii. Anoon barre garuu isa waan inni isaan irraa bare hin qabu garuu callisanii immoo waan qabuuf itti siqataa wayii natti fakkaata. Maal siin jedhe? Waa'ee dhemoo? Lakki wayii illee naan hin jenne garuu of eeggannoo godhi naan jedhe malee. Jechuun sitti hin himne lafa isin argee beekaa Abshaaloo? Poolisiin. Lakki maaleessa argee hin beekunnoo. Akkasumatti dhufee reeddan. Akkanumatti of eeggadhu naan jedheeti. Sadheen gaddaatti hin ta'e ati? Isa kamidha? Isan bukkeetti si geessee ture. Maaleessa maal jedheen itti himaa sammoo? Itti hin himne? Ee itti hin Itti hin himin silaafuu barumsa koof gaarii miti. Maaliin itti himaa? An Abshaaloo lafa itti arguun qabu maqaa ta'eef amma immoo na argita naan jedhanii naani na shakkuu jalqabu. Lakkee waan tokko iyyuu itti hin himu. Itti hin himin silaafuu. Siruma yoo ta'u maal ta'e iyyuu si dabarsee hin kennamaan. Maachuudha silaa immoo hiriyaa keedha miti. Isan siin jechaa raamaniyyuu. Akkas taanaan immoo gaariidha. Amma waan siin jedhan qabu ree waan biraa. Waan naan jedhee hin qabu. Ofuma eeggadhu naan jedhee malee barumsa keetti jabaadhu naan jedhee. Waan shakkees hin qabu. Maal shakkaa silayyuu. Akkas taanaan hin ta'a. Amma waadaa naa gali. Tole siin jedheera. Waadaa naa galtee Ee tole sammuu. Amma waa'ee isaa dhiisii barumsa irratti cimati. Ash. Atam mana tuffachuu keeti tuffiidha. Na tuffachuu keetiti atam. Akka waanin si tuffadhee sitti fakkaate taanaan dhiifama naa godhi. Kana caalaa akkamitti na tuffata wajjin dhaabbattee kana caalaa akkam goota gooftaa koo. Dhiifama naa godhi amma kana booddee itti hin deebi'u. Dhiifama. Ee, Dhiifama sii godha. ee. Ittuma deebita ati ammas dhiifama sii goona. Itti hin deebi'u garuu itti hin deebi'u. Ittiin deebitu. Ee, Waadaadha ittiin deebitu. ee itti hin deebi'u. Ittiin deebitu. Garuu jechuudha. Eh. Kanaan booddee itti deebitee taanaan. Mm. Anii fi atii fi ani. Mm. Atii fi ani. Gargar baana. Eh? Inumaan hin barbaanne inuma gargar baana. Kanaan Gargar baana? booddee Garagaltee iyyuu laallan. Adda baana? Adda baana. Isa dhumaati? Isuma dhuma, isuma dhuma dhuma dhuma. Isuma Murteessiteetta? dhuma. Eh, Isa taanaan jechuudha. Eh. Dhaqeen bira dhaabadha. Yaa! Dhaqeen bira dhaabadha. Akkam? Kottu. Maal kun? Kana maatiin mana barumsaa jiraa, biyyaaf bu'aa buusaa, sabaaf bu'aa buusaa, nuuf bu'aa buusaa, ollaadhaaf bu'aa buusaa dhaniitu itti dadhabanii mana barumsaatti ergu. Inni asii kun asii akka mukaa abiddatti qabsiisanii asii aara aarsa. Kana kan biyyatti ba'aa taatu. Kan nagaa biyyaa jeettu kan. Akka ijoolleen hin baranne kan gootu kan. Kana eegne moo nuyi? Daangaa biyyaa eegnee dandeenya moo nuyi? Kana safara mandara keessaa naannoo keessaa eegne moo nuyi? Maal goona kana? Maal kun wanta akkasii? Amma kun dhuguma nama taati? Kottaa abbe! Kottu! Maalodhaa maal jettaati maal si gashee waan barbaade waan ta'u. Amma kottu gaafan siin jedhe maaf na jalaa didde? Isinii isin ta'uu maa ittiin beeke ani baay'ee ifama guddaa osoo isin ta'e fiigeen dhufu ani maa ittiin beeke hooman beeke osoo hin beeke qaataan dhufa ifama. Akka na arrabsuun barbaanne matachi dhaabatte. Maalan isin arrabsaani? Nama tokko isin ta'uyyuu maa ittiin beekeen yooman beeke. Amma hin raafaminiiti. Ifama guddaa. Hin raafamin. Maal godhaa turte achi dhaabatte? Maalan godha ree mana barumsaatii galaa ree uffadhee. Ati barataa miti? Eh? Barataa miti ati? Barataadha kinoo barataadha. Abdii biyyaa miti ati? Abdii biyyaati. Abdii sabaa miti ati? Sabaati. Abdii maatii miti ati? Abdii nama hundaati. Yoona? Abdii narraa godhatanii. Abbaan kee fi haadhi kee agabuu isaanii oolanii agabuu taa'aniitu Nan beeka. si barsiisaa jiru. Ati garuu akka nama kushiinaa keessatti waxii hojjetaa jiru as dhaabattee muka jala dhaabatteetu aara samiitti ol aarsita. Har'uma ni Nan argine seeteet. Ifama. Guyyaan tokko tokko nama qorti garuu ifama waan feefu ifama guddaa. Maaltu si qorisi? Ifama manaa godhaa maal. Ifama illee si godheera. Eh. Qoy waan haasofnu qabna. Ifama. Ifama. Maqaan kee eenyuti? Ani Edikoon jedhama Edikoo. Jilbeenfadhu. Eh? Jilbeenfadhu. Ifaman jedhe. Jilbeenfadhu siin jedhe. Ifama. Akka kee ijoollee akka kee kilaasii dhiiste mana barumsaatii baate muka jala dhaabattee aara aarsitu jimaa qamaatu tokko tokkoon funaannee waan nuyi beeknu. Kana booddee amma dhiifama sii godheedhaan kaata gaafa asii kaatu gala galtee utuu nan ilaalin utuu hin dhaabatin hamma mana barumsaatti fiidda adaba keetti kun ta'uu baannaan makiinaan si booddeen jedhamu. Kai! Jirtaa? Mucaa maal taate? Qormaanni mataa na naannesse. Dubbiin tokkos immoo kana caalaa mataa na naannesse. Maanni reenfisisee na rifachiiste bar. Ani lafa lolli jirtu, lafa xabiin jiru akkattan jaalladhu. Maa jechuudhaan jedhame. Akkan lola jaalladhu ani nama tokkoyyuu hin Humna jaalladhu. iddoo kana lola jiraare. Moo abjootaa jirta abjuu keessaa kaatee dhufte. Abjuu miti mucoo silaa wajjin maatti wal loltanii adda baatanii walirraa. Eenyu faan? Goddanyaa kee hin turre isheen. Maaltu si gashi? Hayi ani si deeggara yoo waa irratti Maal na deeggarta maaltu si gasheedha? waa irratti wal loltan yoo natti himte si deeggara jedheen ani. Si gargaaree lola kana lakka wayiin jaalladha waan ta'eef ani garee keedha maaf na loltati ani gara kee goruun dhufe malee si loluu dhufe. Nagaan qabdu deemi gara daree keeti. Nagaan qabaan si bira dhufe. Nagumaan qabaan si bira dhufe. Maatti wal loltanii hin jedhe. Maal godhure? Maal si gargaara? Ahaa akkasii nama tokko irratti wal loltu ani iyyuu jiru kunoo leexaan kee qofaa kanan Atis jira. dhageesse? Dhaga'een dhufe dhaga'een Atis dhufe. gudii koo naa dhageesse lakka. Dhaga'een dhufeen siin jechaa jira miti. Anumaan gubadhe. Ati na dhoksuu barbaadde nan dhoksi natti himi ani sin deeggara ani sin gargaara. Maali isa faana dhaabbattee turte? Mucittii immoo. Enna jaalallee koo faana dhaabbattee turte. Maal jechuudha mee kun asittuu maaltu dhaga'amame? Kan ati jaallattu faana isheedha moo kan dhaabbatee faana haasa'u? Eenka. Hin dhoofneere Maaltu dhoofnetta. lola na geesse? Hin dhoofne. Lubbuu ishee akkatti kee baaftu qabde. Nagaa miti moo kun? Akkamitti jaalallee kee faana dhaabbattee ati immoo dhiista? Maaliin godhare? Ayin jechuun loleenii inni sitti hin deebi'e. Dhumarratti galuu ishuma filatee deema. Inni moo? Wanta kana adda baasuu qabna. Wanta kana Akkamitti? walirraan adda baasan. Ana moo? Mee dhugaa Lafa lola jiruun jaalladhan siin jedha miti. Lafa lolli jirtu anaan waameeti. Ani amma barumsa kana caalaa isa barannu kana caalaa qormaata kana caalaa lola toona gaafatte baay'een sitti hima. Dhugaa jedhame. Dhugaa. Akkam goonaan? Ammoo natti maddu akkaataa si deeggaruu danda'u natti maddu malee sin deeggara. Na gargaarta? Qallaaliin si gargaara akka ajaa'ibaatan si gargaara. Maal goona beektaa? Amma innaa isheen mana barumsatii baatu irreemna eegne. Eegnee mareemna? Irreemna. Mucittii ishee. Innaa isheen baatu jechuudha. Mucittii Na gargaartaa? Ani fuuldurarree baate immoo cinaa gortee reebda. Lafumatti ishee daballa. Qabnee tumna. Inuman biyyee nyaachisa. Ati na gargaartee moo? Inuman Akka goonu an akka lola jaalladhu akka nama tumuu jaalladhu sittin immoo gaatiyyuu dhageessita duraan beekta na beekta miti. Kanaaf iyyuu amman tumna ka. Lafattan ishii dabala atumti na gargaari ati cinaadhumaan akka isheen akkas hin gorree akkas hin gorree na eegi. An fuulduraan qabeen lafatti ishee dabala. Isa moosa. Irreemna jettee. Irreemna. Een irreemna. Irreemna mitiire walii galle. Sirriitti walii galle irreemna. Dhaqeeni irreemna jettee jedheen itti maga. Maa jechuudha? An durayyuu dubbii sirraa funaanuun dhufe malee irreemna dhaqeen irreemna jettee dheesi itti maali. Maa jechuudha? Qofaa keetti Si mitii dura kan jedhe. Si mitii irreemna kan jedhe. Yaa Rabbi namni baranaa maraateera. Isheen maal abdattee yoo dhuftee amma akkasiin jette gara. Maaliin beekan dudduubuma kootiin dhuftee na qabatte. Dhiistee biraa deemtee re'atamu. Maaliin godha ree? Garuu amman si tuffachuu ishee amma isheen qoy kan isheen Tuffachuu ishee qofa seete nu hunda Nunu keenya tuffatte tuffatte. malee. Maal abdatteetu garuu isheen. Ani maan dhiisu intala sana. Anuu dhaqeen kilaasii keessaa waamee ishee tumee Atootooti dhiistee aannanii isaa hin qoostaa yaadu. Kottaa anneen kilaasii keessaa baafnee tumnaani. Maal kilaasii keessaa baastee tumtaa isheenoo tokko faana dhaabbachaa jirti yoon. Yeroo dhiira tokko wajjin taa'arti dhugu. Maal isheen dhiira argitee hin beektuu maaltu akkas ishee godha? Garuu dhiisnu beektanii. Maa jechuudha hin dhiisnu malee. Hoo. Lafatti ishee gad dabal. Hin dhiisu ani. Ati iyyuu taa'an iyyuu dhiisu malee. Waa'ee wal irratti dhiisuu jiraayi. Hangaas irratti hin dhiisu lafatti ishee dabala malee. Si qofa daa'e maa inni wal irratti dhiisuun silumayyuu. Qoosaan akkasii jira amma Nama sadiitti guddatti. Anumti iyyuu Garuu irraan jechuudha mooraa mana barumsaa keessatti isheen xunnu. Ari'amuu dandeenya waan ta'eef. Barsiisonni nu arguu danda'u. Ee dhugaa bakkeetti dhukkee ishee irraa kaasna silaa qophaa galti miti. Maal qophaa galti illee miti. Ijoollee dhiiraa gaggeessee manaan gee deebi'a. Maaluma abdatteetiin isheen akkanaan jetteen jira. Ati yemmus maal jedhiiste nu waamtu? Ati immoo isaan bukkeetti hin rukutaare. Ati maaf ishee dhiistee biraa deemte garuu rukutu ture. Akkamitti isa bukkeetti akkamitti rukutame maal namni maal luun jedha. Inni maal Maal jechuudha isheen namummaa ishee wallaaltee dhuftee dhiiraa jettee sila mataa tolsi baati. Dhiisan abbaa akka ishee of hin salphisan. Maaloo dhadhiisiin situ nu tuffachiisaara jechuudha. Maal inni akka siyaasaan Mataa ishee qabdee lafa. Maal inni dhiisu ammoo na agartu. Rakkina Amma otoo qabnu maal nuti rakkinni yoo biraatti nu dhiifnu dabalamaa. Utuu kan bashannanu min kan ishee motti nu dabalaa hangaan dhiisu dhaqeen tume. Lakki maal isa dhiisii mooraa mana barumsaa keessatti Maal jechuudha dhaqeen dhiisii. Maal taatee mucaanii? Sinin maal taatee deebite? Sadi taanee tumnu laaleen deebi'ee meeqira. Akkas fayyaa. Dhiisaa bakka anoo yaada koo kaaseera ofuu dubbii. Yaada maalii Reebu moo? kaasaate immoo? Fayyumaa rakkina ofitti finnaa dhiisaa mana barumsaa irraa ari'amuun barbaada. Gibbii keetti hin reebne bakkeetti ishee qaxaqqa. Mooraa mana Amma barumsaa keessatti barumsi maal gochuu dhumaa reebna? ragatii ta'ee fi yeroo dhumaa wayyaa dhiisaa. Fayyumaa mana barumsaa irraa ari'amuun. Nu tuffattee akkamittiin dhiisna? Maal jechuu barbaadde? Koo mana barumsaa irraa ari'amuufaa jedhee malee. Isa Tumnee dhiisaa Maariyaam booddee mari'annaa isa kaa'ame kilaasii gad. Nan deemaa dhaqee man tumee dhufan talattiin maannisu. Akkas wayyaa. Nan deeman jedhe. Nan deema jechaan jira. Maal siin jedhee dhaqi. Isa wayyaa. Nan deema dhaqee man tumee dhufe. Kaa'ame amma hin deemna. Siini maal sirraa qabdi garuu mucaan suni? Maal? Isheen qaba? Na waamtee daandiirraa dhuftee na waamtee waa'ee kennatti hamatte. Eenyudha isheen? Nama wajjin waliin lolleete har'a. Kennaadha? Kennaa daandii marraa na waamtee kottu mee kottu naan jette. Sin barbaada naan jette. Maal jennaan mucaa tokkotu na lolee nan eeggachaan jira. Amma dhaqeen eeggadha yeroo isheen galtu nan ajjeesatti. Si ajjeesuuf si eeggachaa jirti. Maa inni mucittiin garuu? Callistee maasuuf ishee dhiisa. Maa inni namni akkasii? Callisee maal haasa'aaree lubbuu kee irratti tarkaanfii fudhachuufi? Lubbuu koo irratti moo? Callistee maasuuf dhiisa ishee. Silumayyuu isheen maaf si lolti maal sirraa qabdi? Ani immoo nan dide akkamitti hin jedhe hin eeggattu hin jedhe hin loltu hin jedhe anatu darbee du'a bakka isheen jedheen nan dide beektaa. Ani kanaaf iyyuu ammati akkam goota ammati hin eeggatta moo hin baqatta? Akkamitti eeggatte hin jedhe man Faqaalisi. ammati jechuudha. Waan tokko qofaa sirraa eegama. Innis mucaa kana anatu tarkaanfii irratti fudhata. Otoo isheen wayyaa kee kanatti akkas hin bu'iin anatu tarkaanfii irratti fudhata. Dhiisi hin du'in jedhee. Akkamitti jedhe? Callistee maasuufti isheen dhiisi. Isheen callistee Waan tokko naasoftu hin akkas hin Waan jedhiin. tokko hin Akka ani lafa lolaa nan jaalladha. Lafa lolti jirtu nan jaalladha waan ta'eef isheen dhuftee si haa tuqxu an lubbuu isheen baasa. Oduu Kana gochuuf natti hin immoo baasiin. na dhaggeeffadhu takki ta'e. Kana gochuuf immoo ati waa tokko sirraa eegama. Dantaan sirraa barbaadu hin jiru. Garuu guyyuma tokko wal jaallachuu dandeenya. Dhaqi kaa tumami akkasitti maal kun ekelbee wayii an dantaan sirraa barbaada jaalalan sirraa barbaade yoon jedhe tumami kaa akkasittiin afuuftu wayii silama iyyuu ijoolleen gorsa dhageessu been tumami kaa dhaqiiti kana silaa iddoo malee dhaabbadhe naannoo ishee tokko bira naqa silama iyyuu. Eessi bilbilee? Bilbila haaraadha qoy nan kaasa. Hello. Ana Abshaaloodha. Eh? Rifatiin rifatiin. Amma maal goota beektaa namni si bukkee jira yoo ta'e xiqqoo namarraa fagaadhu. Nama wajjin jirtaa? Maal taate? Eh, abba isinii abba faa bilbila yeroon boosii yeroon galus maqaan hordofaniif naa bilbilan. Turi ishee asuma turi dhimma maatiidha. Hello Abshaal. Akkamati? Nagaa maal na teessaa bilbiltee har'a? Har'a nan bilbile bar bilbiloodha yaadee ture garuu har'a. Ani immoo bashee wajjin hin ture yeroo amma bilbilte. Okay, bashee wajjin turte moo? Baay'ee na naasiste. Dhimma jabaa tokkoffan si barbaada. Dirqama si barbaada waan ta'eef haala mijeessuu qabda. Reefu mana barumsaatii ba'aarra beektaan immoo. Okay, mana barumsaatti galaa jirtaa amma? Sa'aatii yookaan immoo naannoo keessan dhufu sa'aatii 12 keessa. Mijeessuu reessa immoo sa'aatii erga mana ga'e fa'a. Tole, sa'aatii 12 12 keessa naannoo keessan nan dhufa. Achitti waan asitti himu jira wal agarra. Safara kottu baqqaa samma. Nama tokko takka nami. Namni akkas hin dhageenye. Hin dubbadhu. Asha. Bashi. Maal dhaabattaa kottu hin deemna. Ijoollee dhiiraa gaggeessee manaan gee deebi'a. Maaluma abdatteetiin isheen akkanaan jetteen jira. Ati yommus maal jedhiiste nu waamtu? Ati immoo isaan bukkeetti rukutaa isaan hin jiru. Kaameraa maal? Nama sadii. Kaamerota maanii biratti ga'a. Bunaa dhufe. Waraabdee ta'a naa wantichi. Wantichi waraabdee ta'a yeroo. Ariirii poosti godha booddee. Poosti godha waan akkas akkas. Aabbee akka ati akka lolle lolle booda maaf viidiyoo keessa kan naan jette. Eegartuun noore. Deemuu sana gara deemuu sana. Dursan teessuma. Maal bana kaameraa dhaan maal. Deemuu kee nagaa deemuu kee malee. Daqiiqaa lama turtu as. Ka'ee ishee ka'ee. Takka kan akka dhigaa kenna isa ajjeesuu qaba akka. Dhugaa. Na qabaa gaa maal akka dhiistu isinii. Miila kana irra kadhatan. Ready. Action. Annaqeen kilaasitti gadi baasee Maali marattee Dhaqeen lakki. Marattee. Ishii Marasaa kilaasii isaaniitti beeraa dhaqeen tuma. Ari'amuu barbaadde ati mana barumsaa. Kootaa deebisee kootu taa'e. Marattee mucaanii. Sila marattee sammuu ishee sirrii miti. Mana barumsaatti nu ariisisuu sitti har'a dhugaa. Kottu dursa taa'eeti haasa'e. Kolfannaa. Kottu. Kolfannaa garaa Kun kolfannaa. Action. Serious ta'a. Haasaa baay'ee. Maa inni maal taatee deemte? Yookiin immoo eegartumnu sadii taane. Ammuma Ishee kolfe dhugaa waggaa. Gaafa isheen akka ittiin kolfinu kolfanii calluma. Kolfuu dandeessu baase normaal. Serious ta'e isaan haa kolfani. Ikkoo isaawwan kolfanii. Lammata immoo iddoo keetti deebi'i taa'e. Maal taate? Yookiin immoo eegartumnuun jedhee sadii taane. Maal kolfitu? Maal taatee deemte? Sadii taanee tumna dheen deebiinu. Maalodha? Sirreessi ta'e bakka amma kana booddee kun. Maal taatee deebite? Sadii taanee tumna dheen deebi'e Maalodha? Sirreessi ta'e bakka amma kana booddee kun. Ani eegertuuf naatti ni eegaa sadii ta'e. Bakka sa'aatii ajjeesaa. Asitti deemnu. Naatti deemnu. Ah, bareeda qaama. Gaafatiinis naa gaafatti. Manni yoo nu ilaalle nutti. Hin kolfinaa hin kolfinaa.